Rosa murtii akkana fudhatee jira guyyaa haati isaa dhukkubsatteedha. Maaliif namoonni hedduun keessan piraankiidha jettanii ani piraankii ta'uu guyyaa tokko shakkee ture gin gaafa duraaniyyuu abbaa ishee yeroo argin shakkine irra caalaan keessan piraankii waan jettaniif anillee gara shakkuu dhufe immoo gaafa jaartii kana argu baay'ee takka piraankiin taane sammuun keenyallee ofna amansiise irra caalaatti roozaan akka akkooshee jaalattu meeqan keessantu beekame dhugaa rabbi isinitti hima akkooshee kana baay'ee jaalatti roozaa yeroo hedduu kan nu guddise isa akkoo kiyyaa kan na guddise jetti jaarsa kanaafi akaakayyuu ishee fi akkoo ishee baay'ee takka amasaganatti jechuudha isaan tuna guddisette isaanii baay'ee jaalattillee akkuma yeroo heerumti agartanii jirtanii mana sana keessa waan isheen goote mana akkoo ishee sana keessa waan fedhetti jijjiirtee siree kana gashite yeroo heerumti agartanitti viidiyoo isheetti hin barbaachisu geen amma barroota maal jedhe ani kana booddee barbaadullee hin danda'u hin barbaadullee gin nama natti hime immoo kootti fudhannaan jedhe aqeen fudhaa jedhanii kana booddee asii achi deemee hin barbaadu namni yoo ofiiyyuu rafee yoo dhugumatoo dhagahu rafee namni waameefillee hin ka'u jechuun isaanii ati dhugumatti nu okatte nu ilaalaa jirta yoo ta'e nuti si barbaanneefis as bahuu hin dandeessu jechuu jiranii. Saadaan kaleessa akkuma viidiyoo kaleessa ka saadaa irraa muree fi dhageessanii jirtanii isheen maal jette namni na doorsisa sillee achi dabalanaan jette ani amma Roozaani osoo fayyaa qabaatte dhuguma rabbii dubbachuuf yoo ta'e osoo fayyaa qabaatte akkoo ishee kana argitee garaa maaltu ishee obsame amma yeroo haati abbaa manaa ishee haati isaa yeroo boqotte sanallee kootu Roozaa amaatiin kee boqottee jirti jennaanillee yeroo sanallee bahuu diddee amma akkoo ishee kana agartee dhugumatti akkoo ishee guddifte akkoo duraan ishee akkatti na guddise ukkuba dhiigaa akka akkoo ishee qabdullee himtee turte akkoon kee waa tokko argite hin gaggabdi ukkuba dhiigaa qabdi waan akkasiillee himaa turte amma akkamittiin akkoo ishee kana argitee dhugumatti yeroo akkoon ishee kuftu kana yeroo jaarsillee akkanatti hiphatu jaarsaaf jaartii mee ilaala amma jaarsi kun nama umuriin deeme dhugaa rabbi jaarsoliin akkanatti yeroo akkanatti gaggabanii dhugumatti fayyaa taatee obsitee teesse moo dhuguma lubbuun jirti ani dhugaa rabbii baay'ee takka sammuun kee biizina ta'ee jira dhugaa rabbii jechuun yoo piraankii jennellee argu jirtu jaarsaaf jaartii piraankii hojjeta an dhugaa rabbii sammuun kee biizina ta'e mee namoonni isinii galee nutti himaa dhuguma jirtu dhugaa rabbii isinitti hima koomentiitiinis haa ta'u miidiyaas yoo qabaattan miidiyaa keessan irratti dubbii kana keessaaf warri biyya jirtan itti siqaa ilaalaati nutti hima dubbiuma dhugaa rabbii isinitti hima ani sammuun halkan faaraa fi qe'ee riba keessa yaada waa'ee Roozaa kana dhugaa rabbii isinitti hima hinde jaartii fa argitee ishee akkoo ishee akka malee jaalatti Roozaan kun beektuu ta'e akka malee humnaa ol jaalatti dhiibbaa dhiigaa akka isaan qabanillee yeroo baay'ee dubbatti amma dhuguma yaa akkoo ishee akkanatti kuftee sababii Roozaatti akkana dhukkubsattu kana ilaaltee taa'aa jirti moo dhuguma akkuma Saadaan kaleessa jette biyya alaarraa namni naa daawwalee lakkoofsa biyya alaatiin ishee ukkaamsee jira akkuma jette ukkaamsanii kaani moo ofuma ishee akkuma abbaan ishee yoo amma jiru namni ofiifuu rafe yoo namni waame hin ka'u akkuma jeesana moo asuma ofiifuu okattee uummata ilaalaa jirti ani dhugaa rabbii naa galuu dide takka naa galuu dide jechuun maaliif naa galuu dide beektu baduu isheen naa galuu dide osoo hin taane maatiin Roozaa kun yookaan gara poolisiin deeman yookaan maatii gurbaan qabsiisan ookee ani tokkoffaa kana sammuu kiyya biizii na godhe dhugaa rabbii tokko kana sammuu kiyya ka biizii na godhe lammaffaa immoo Roozaan diyyoo akkamittiin akkoo ishee guddifte jaartii akkana jaallattu Roozaan akkamittiin obsitee teesse no ani Roozaan fayyaadha jedhee yaadu ammallee dhugaa rabbii isinitti hima ergi akkoo isheeti ergi jaartiin kun gaggabdee Roozaan as buufate an guyyaa jaartii kana waraabanii gadhiisan jaartiin kufte bakka Roozaan bulteessa as baasti yookaan halkansaa jedheen mucaan kun dhugumatti harka namaa jirti yoo ta'e malee namatu fuudhee okseera yoo ta'e malee ofiifillee jireenya ishee hibbisee dhugumattiyyuu yeroo duraan viidiyoo isheellee dhaggeeffachaa turtanii anillee irraa kuttee fidera viidiyoo ishee yeroo isheen ergin biyya kana ufee mana hidhaatti galee mana hidhaa jedhama malee mana yeroo isheen jirtu ookee yoo umallee sammuu ishee tasgabbeeffachuuf kophaatti galtee jirti yoo ta'e illee akkoo ishee akkanatti gaggabdu ilaalte dhiifti jedhee abadan hin yaadu dhugaa rabbii ani yaadu abadan hin yaadu garuu immoo
harka namaa jirti yoo ta'e harka namaa jirti tokko harka namaa jirti lammaffaa immoo kun lubbuu maaniyyuu jirtu ta'e innaa jee shakkeen kana lamaan keessaa yoo ta'e malee osoo hagamaal abbaa manaa shifan walitti mufatte osoo hagamaal okatte osoo hagamaal maal taate hamma kana okattee teessi jedhee yaadu kan bakka jala murani kan yaadu kanam dhugaa rabbi akkamitti ree hin danda'amu malee akkoo ishee otoo isheen dhukkuba dhiigaa qabdu amma jaartiin kun duute sababii isheetti bara namillee sababii isheetti waan isheetiin jechuu danda'uu fi sababii isheetti kanaafuu ani isheen fayyaa ishee jirti jedhee hin yaaduu jechuudha dhugaa rabbiin immoo ishee haa mul'isu rabbiin ishee asa haa mul'isu dhugaa rabbii ani waan takka waan jedhuun qabu waa'ee roozaa jechuun waa'ee roozaa kana ani dhugaa rabbii akkanatti haasa'u viidiyoo osoo hin taane viidiyoo mayyoo waa'ee roozaa jedhee hojjechuu isii anaaf gaariidha ta'e innaa jedhee yaada sammuu makiyyaaf iyyuu dhugaa rabbii isinitti hima maaliifi nama akkaan si jajjabeessu nama akkaan miidiyaa kanarraa gorsallee ta'e jajjabinallee ta'e kallattii hundaan si ilaatu nama qabna jennee miidiyaa kanarraa nu gorsitu akka dubartiitti roozaadha dhugaa rabbii yoo isinitti himate namni nama gorsu miidiyaa kanarraa roozaa qofa mee eenyuun agartan keessaafuu shamarra biyya arabaa ka gorsu roozaa hin darbaa ayizoosh jabaadhaa roozaa abuu jechuun miidiyaa kanarraa an dhugaa rabbii an akka mataa kiyyaatti waan akka maatii kiyya keessa nama tokko dhabeeti isin waan barbaaddan jechuu dandeessu malee dhugaa rabbii waan akka maatii indee anamma dhugaa rabbii isinitti guyyaa gaafa ramadaanii sanaaf akka malee ishee eegaa tureeyyu na amma haga ammaattillee amanni an dhugaa rabbii dhugaa dubbachuuf yoo ta'e haga ammaattillee baduu roozaa kanaa hin amanu garuu maatii ishee dhugumatti itti bu'anii barbaadaa hin jiran gara seeraatti hin deeman maal akka ta'e walii umasaa wallaalanii haa ta'u namatu isaan burjaajisaa jira haa ta'u namatu isaan doorsisaa jira haa ta'u naaf hin galle dhugaa rabbii indee namatu isaan doorsisaa jira yoo ta'e malee namni tokko akkamitti intalli ofii baddee mana seeraatti hin deemu bakka abamee miidiyaa kanarraa namni argu namni kana achi yoo jiru bakka hundiyyuu viidiyoo mataa isaa hojjetachuu jira eentu deemee barbaada amma ji'a lammaffaa qabattee baraa dhugaa rabbii isinitti hima yeroo qananiin duute sana barkaan isheen badde gara nama nyaattu dhugaa rabbii indee oromoon kun ergi duutanii ergi wal owwaaltanii kaatanii sagalee walii taatanii warramti biyya keessa jirtan maa yoo asii fachi deemtanii indee yoo matarii abbaan ishee jaanjee walii isaa wallaale yoo ta'e illee ofii keessan wanti gochuu qabdan namoonni biyya keessa jirtan gargaartanii barbaaduu qabdan dhugaa rabbii isinitti maan siires kan amma waliin taane yoom walii taatume indee anummaan karooza maalummaa shin beenne iyyuu gara na gubde warri faana nyaatanii ugudan akkamiin teessume dhugaa rabbii isinitti maan akkamitti teessu qoy garaa maaliin teessume warri waliin biyya ormaa turtan warri waliin waan baay'ee dabarsaa turtanii akkamiin teessume an dhugaa rabbii ani iyyuu as taa'ee miidiyaa irratti ishee bare garaan kiyya didee dhugaa rabbii isin garuu akkamitti akkataatti isin garaa jabaattan ayidoon naan galle sanas ta'e kana abbaa ishee gargaara barbaada dhugaa rabbii